Bulchiisa magaalaa Dirre Dhawaa kan waajjira bulchiisa magaalattii fuulduratti argamu paarkii bashannanaa Mileeniyam Paarkii jedhamu Alii Birraa Paarkii jechuun moggaase. Sirna kaleessa geggeeffame kanarratti kan argame artistiin hangafni beekamaan Alii Birraas gochaa galataa fulfinaa bakka dhalatasaa magaalaa Dirre Dhawaarraa isaaf taasisameef galateeffatee jira. Alii Birraa baandii muuziqaa afaan Oromoo ammayyaasa jalqabaa afran qalloo baroota 1960 keessa kanneen magaalaa Dirre Dhawaa keessatti hundeessan keessaa tokko yoo ta'u yeroo sanarraa eegalee sirboota afaan Oromoo bebbeekamoo dhaggeeffatoota biratti baay'ee jaallataman akkasumas sirboota afaanneen biroo aga tokko baandii afran qalloo keessatti achii boodammoo gara Finfinnee deemuudhaan baandiilee akka Kibur Zabanyaa, Ibeeksii fi Itiyoostaar keessatti taphataa ture. Achi boodas sababaa siyaasaa yeroo sanaatiin biyyaa ba'uudhaan biyyoota alaa akka Saawud Arabiyaa, Suudinii fi Kanadaa keessa yeroo dheeraaf ka jiraate artist Alii Birraa sirboonni isaa dhaggeeffatoota biratti akka addaatti akka jaallatamanitti angarraatti jiru. Alii Birraa eega biyyatti deebi'ee jiraachuu jalqabe boodas qooda olaanaa ogummaa muuziqaatiin gumaacheef Yuunivarsiitiilee Dirre Dhawaa fi Jimmarraa doktorummaa kabajaa badhaasame dabalatee badhaasaalee olaanoo adda addaa gonfamee jira. Sirna kamisa kaleessaa magaalaa Dirre Dhawaatti geggeessame kanarratti paarkii Mileeniyamii jedhamaa ture maqaasaatti moggaasamu kalabsan bulchaan magaalaa Dirre Dhawaa obbo Kadir Jawaar akkana jechuun galata qaban ibsaniif. Jechuun barbaanna arraantanaa guyyaa arraantanaa obboleeyyan fiyya kabajamoo abbaa keenyaa obboleessa keenyaa wallisaan beekamaan hangam sadii yoo ta'es sabaasaf lamman hundaa'uu. Bikka waan bu'uuf odoo jiruun jiruu maqaa isaatiin moggaasuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef eessaafuu bulchiinsota hoogganoota bitaa fi mirgaan na cinaa dhaabbatanii magaalaa tana halkanii fi guyyaa dadhabne odoo hin jedhiin humna isaanii maatii isaanii dhiisanii warra hojjechaa jiruuf maqaa keessaniin akka naa galatoonfataniin barbaada. Artist Alii Birraas walleelee bebbeekamoo keessaa tokko ka ta'e rabbi moo namuma ka jedhu wallisuudhaan galata isaa muuziqaadhaan ibse. Dhalootaa jalqabdes akkatti fuftu umrii dheeraa siif laatu jedhee baga gammaddee siin jechuun barbaada. Kabajamoo artist nama guddaa nama hundumuu ummanni jaalatu obboleessa koo Alii Birraa Doktor. Akkasumas haadha mana isaanii aaddee Ilillii. Magan danuu magaa maramii salaamaat. Toora ispoortii dabalatee toorawwan adda addaatiin kanneen beekaman dhalattoonni magaalaa Dirre Dhawaa ammaa boodas akkasuma maqaa isaaniitiin moggaasa bakka yaadannoo isaanii ka qabaachuuf jiran ta'uu kantiibaan magaalattii obbo Kadir Jawaar sirna kaleessa geggeessame kanarratti ibsanii jiru jechuudhaan Addis Chekkol Dirre Dhawaarraa gabaasee jira.